الحمد لله معز من عطاءه واتقاه، ومذل من خالف أمره وعصاه. أحمد ربي وأشكره على ما أسبغ من نعمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله سواه، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله الذي اصطفاه ربه واجتباه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فاتقوا الله تعالى بلزوم طاعته ومجانبة محرماته، تنجوا من عذابه وتفوزوا بجناته. Obboleeyyan kiyya، Rabbii keessan sodaadha. Waan Rabbiitti isin ajaje dalagaa. Waan Rabbi irraa isin dhoogirraa dhooggamuun Rabbii keessan sodaadha. Jannata Rabbii argattanii عذاب ربي جلا باتا. عن عبد الله بن مسعود قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhee، tokkoon keessan dalagaa dalagaa namni jannata ittiin galu haga deemee iddoo namtichaatii fi iddoo jannata Rabbiititti haga ciqilee takkaa malee homaan jirre osoo du'ee ka jannata Rabbii galu. فيسبق عليه الكتاب، wanni gaafa duraa isaa dabre sun isa dura tarteeti. Dalagaa warra adaabaa dalagee adaaba Rabbii gala je'an. Laala, ganamarraa haga galgalaa dalageet sa'aatii xiqqoo, daqiiqaa xiqqoo keessatti kafaree adaaba Rabbii gala jedhan. Rabbi san nun godhin. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار، tokkoon keessan ammallee dalagaa warra cadaabaa dalagaa dhufee dalagaa dhufee wayta duuti isa geettu aga ciqilee maleen hafin, wanni gaafa duraa isaa dabre suni, warri Rabbi warra jannataa jechuun isaa dabarse suni isa injifatteetti dura buute, dalagaa warra jannataa dalagee alaa jannata Rabbii gala je'an. Dubbii waan tarilla lama ar'aame. فكونوا عباد الله مع الموفقين، فمن سلك سبيلهم حشر معهم. Obboleeyyan kiyya، warra Rabbi qunname duniyaa tana irratti yoo ati niyyaa bareeda dalagaa Rabbii dalayde, Rabbi nama harkaan balleessu. Nama gaarii waliin oola, nama gaarii waliin bula, nama gaariitti hidhadha. Guyyaa qiyaamallee isaan waliin kaafamtani. Nama badaa waliin hin oolina, nama badatti hin hidhatina. Nama Rabbiin kenna booddee isa balleesse, ka duniyaa tana irrattuu munaafiqummaa qabu waliin hin deemina. Rabbi aakhira nama salphisa warra badiin itti murtaahirraa. قال عبد العزيز بن أبي رواد: حدثت رجلا عند الموت. عبد العزيز بن أبي رواد يعنيني nama wahii ka sakraan du'aa itti dhufte bira dhaqe jaa. Waytaan itti dhaqu "لا إله إلا الله" jedha jedhanii talqiina isa godhaa jiranii jaa. فكان آخر ما قال: "هو كافر بها ومات على ذلك". Waan isin jettan kanaan itti kafarin barbaadu jedhe san irratti du'e jaa. Kana fa'a jira. قال: فسألت عنه، in gaafadhe maali dalagaan nama kanaa wayta duniyaa jiru aga fayyaa qabu maal dalaga jennaan. قال: هو مدمن خمر، ganamallee galgalallee nama waan isa macheessu, waan sammuu isaa hadoochu fudhaturraa yinaan jedhan. Waan badduu dhuguun, waan badduu nyaatuun aakhira nama balleessitii. Obboleeyyan kiyyaa, haga fayyaa qabdan laalladhaa irraa deebi'aa. Aakhira isin bada. Namni aakhirri bade ammoo jannanni isaan kajeelamuun salphattan. وقيل لآخر عند الموت، nama biraatilleen akkana je'aniin: "لا إله إلا الله" jedhi je'aniin. فقال: عشرة بأحد عشر، 10 11، 10 11، 10 11 osoo jedhu duniyaa tanarraa deeme. Duraan wayta duniyaa jiru birrii 10 namatti kennee 11 namarraa fudhata, dhala nyaata. Warri dhalaallee eeggadhaa, booddin nama badaa. وقيل لآخر: اذكر الله، nama biraatilleen akkana jedhameya: Rabbii kee zakkari، "لا إله إلا الله" jedhi je'aniin. قال: رضا الغلام فلان أحب إلي من رضا الله، jaalala ibaloottu Rabbirra, jaalala Rabbiitirra na biratti jaalatama jedhe. Yoo gaafatanuu nama sagaagalummaa baay'isu je'an. Warri sunillee laalladhaa, dhiirrillee dubartilleen booddeen nama bada. Namni waan akkanaa tana dalagudaa laalladhaa. وقيل لآخر: قل لا إله إلا الله، كان اللين "لا إله إلا الله" jedhi je'anii wayta nafsiin keessaa bahuu kaatu. فقال: سجارة سجارة، sijaara sijaara jedhe. Kunillee yoo gaafatanuu wayta duniyaa jiru tamboo xuuxayaa. Obboleeyyan kiyya, namni kanaallee laalladha, in salphattan duniyaa tanarratti. Laalladha, har'a ganda laallatan keessa jirtanii. Booddennallee sillee hin badinii laalladhaa. Wa asbaabu suu'il khaatimati kathiiratun cibaadallah. Wanni booddee nama balleessa baay'eedha. San keessaa, obboleeyyan kiyya, waajiba Rabbii faa dhiisu, haraama dalagu, jum'aa jamaa'arraa dheessu, macsiyaan lubbuu namarra yoo moote, yoo irra injifatte, akka qaayidaa sibiilli yoo zaage, sibiilli zaage waa faayidaa waa hin qabne, qalbiin namaallee zaaydi. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbii isaanittu zaage jedha. Dalagama ufii dalaganiin yoo duuti isarra dhufte, shayxaanni dura dhaabata, irrifata. Qalbiin isaa waan duniyaa wayta duniyaa gubbarra jirtu san dubbata, saniin salphinni isa qabata. Akkasuma ammallee waan booddeen namaa balleessurraayyi bid'aa dalaguun, bid'aa waan fokkattu, macsiyaa gugurdaa. Guyyaa gaafa qiyaamaa yaridu calayya unaasun min ummatii alhawda acrifuhum. Ummata dhufa je'an guyyaa gaafa qiyaamaa hawdii kiyya, naanniga kiyya gubbaa. An jara kana hin beeka. Malaa'ikaan Rabbii jara kana karaa bitaa ariiti jedhan. An jala deeme, "Ashaabii, ashaabii, ummanni kun waahila kiyya, nama kiyya, nama kiyya" jedhaan je'an. Fayuqaalu innaka laa tadrii maadaa ahdathuu ba'dak. Ati hin beeytu waan jarri si booda dalagannaan jedhani. Bid'aa dalage jarri, sunnaa rasuulaa dhiisaniiti. Fa'aquulu suhqan suhqan liman ghayyara ba'dii. Oofaa, oofaa nama karaa kiyya jijjiire jedha je'ananillee eega an biraa deeme. Akkasuma ammallee wanni booddee namaa balleessurraa nama miidhu, zulmii namarratti dalagu, dhiiga namaa dhangalaasu, duniyaa namaa fudhatu, gurra namaa balleessu, nama miidhaan aakhira nama balleessiti. Innahu laa yuflihu zaalimuun. Karaa kiyyattiin hoffolu hin ba'u jedha warri duniyaa tana irratti nama miidha. Akkasuma ammallee wanni booddee namaa balleessu waan gaarii dalagurraa quufu, ummata islaamaa fayyaduu dhabu. Ummata islaamaa yoo dadhaban in kadhataniif, Rabbiin kadhataniif, yoo dandayan qaaman duniyaa ufiitiin gargaaran. Namni naman gargaarre, namni namaan kadhanne, booddeen isaa hin sodaatama. Rabbi munaafiqaan akkana jedha: gariin isaanii garimarraayyi waan baddutti wal ajajaniit khayrirraa wal dhooggan, harka isaanillee qabatan, Rabbiin dagatanii Rabbi isaan dagate jedhe. Munaafiqa Rabbiin kenna wassafe. Ashihatan ala alkhayr, ummata khayr irratti doynaati jedhe isaan hime. ومن أسباب سوء الخاتمة الركون إلى الدنيا وشهواتها وزخرفها. Ammallee sababaa booddeen namaa ittiin fokkatu gandi duniyaa ganda jedhanii harka lamaaniin qabatu, fedha duniyaa jala deemu, bareeduma billiqee duniyaa tana qabatu, aakiratti waa takka haajaa duniyaatti aakiratti dhabu, duniyaa tana jaalala isii jaalala aakhiraa dursu. Inna alladhiina laa yarjuuna liqaa'anaa waraduu bilhayaati addunyaa. Warri naan wal ga'uun sodaanne, ka jiruun duniyama jedhee duniyaa jaalate, ka isimatti gadhaabate, ka aayata tiyyarraa garagale, ulaa'ika ma'waahum nnaaru bimaa kaanuu yaksibuun. Ummata san booddeen isaanii ibidda jahannami, wama ufii dalagatanii ni je'a. ومن أسباب سوء الخاتمة أمراض القلوب. أما اللي وني بودي نما بلي سراي ركبة أني إمبونا إوانيا، نما جبا، نما دنبا، أفججا، نما تفتا، نما غنا ganuu namatti dalagaa, bittatti nama dhawa, gurguru nama dhawa, nama gowwoomsa. Kunillee waan booddee namaa balleessurraayye. Waan Rabbi jaalatu jibba, waan Rabbi jibbu jaalata. Walaa tukhzinii yawma yub'athuun, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nabiyullaahi Ibraahim "Yaa Rabbi, nan salphisin" jedhe gaafa khalqiin kaafamu, gaafa warra duniyaan humaa namaan goone, nama qalbii qulqulluun balbalatee dhaabate malee jedhe. ومن أسباب سوء الخاتمة عقوق الوالدين وقطيعة الأرحام. أما اللي وان بودين ما بلي سراي هذا أبت جلتون، أفان در دابتون، جرى كسسون يوكا جرى تمون، جرى الربسون، jara xiqqeessuun waan booddee namaa balleessurraayi. Fira ufii ufirraa qabanii alagaa ufitti as qabuun. وما ولذا وقول من أسباب سوء الخاتمة الوصية الظالمة المخالفة للشرع الحنيف. أما اللي وان بودي نما balleessurraayi namni wayta du'aa ka'e niitii dur jibbu achi ofirraa qabee wayta dhaamu waan badduu dhaamuun, ilma jaalatu. Ufitti as qabii waan gaarii dhaamuufiin ilma jibbu waan hin taane irra buusun waan booddee namaa balleessurraayi sunillee eeggatamuu qaba. Qaala tabaaraka wa ta'aalaa: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Sodaadhaa guyyaa gaafa fuuldura kiyyatti deebitanii jedha. Har'aan harka jirtanii, gaaf tokko immoo harka qullaa xaaqaa keessatti harka walirra naqattanii dukkana lahdii galuun keessanii nafu. Waan isin dalaydan gaafsan guutuu isinii kenna, abbaan fedhe dalagaa takkaan hin miidhamu jaa. فاطلبوا رحمكم الله حسن الخاتمة بالمداومة على طاعة ربكم والبعد عن معصيته. Obboleeyyan kiyya, yaa dhiira yaa dubartii, booddeen isin bareedu xaa'aa rabbi irra gadhaabatuun macsiyaa rabbiitirraa fagaatuun barbaadadhaa. Duniyaa jirtanii waan bareeda, waan gaarii, waan irra gaarii, waan ilmi namaa barbaade irraa husna alkhitaam duniyaa xaa'aa rabbiitirra duniyaa irratti gadhaabadha. Namni har'a xaa'aa irra gadhaabate rabbi booddee isa balleessa. Booddee ufin balleessinaa. ألا صلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم ربكم حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.